Wallaahi. Wallaahi. Akkuma share godhanati share godhi, wallaahi nan qaanfadhe, taphannaa ishiin dabbara akkuma share godhan. Kennaati live irra jirta bar. Ee, maalan dubbadhe reemaa? Ishii baga nagaan dhuftan. Jechuun ይደብራል በጣም waan itti gammadan Kanaafuu miti. Namni share hin godhu micooti waan akkanaan dubbatin bannaati. Namni waan gaarii share godha abbaa koo. Ati jaarsuma kan kee qo'isuma duukaa deemaa jaarsi kee halkanis guyyaas. Eenyu qabaana malee follow godhaa obboleen. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Maal share gootu immoo yaa Rabbi, waan ka'e wayiiti moo waan Yaa Rabbii kiyyee. Laa Ay, waan jaarsa ta'eef. kiyya follow godhaa hin jedhee barbooniyyee fi jaarsa Laa kiyya kan follow follow godhaa. rakkoo qabu yoo. As kan. Kan follow rakkoo qabu. Abbaa musliimii kiyya follow si haa godhani Kamtu deebi. si Follow rakkisere? godhaa fi eenyutu itti bilbila, laa ilaaha illallah. Ajandaa haaraa isinii baasnu, anii fi kennaan ajandaa wayiitu jira. Ni feetu Laa uummata. Laa laa, adaraa Rabbii, adaraa Rabbii, adaraa Rabbii, adaraa Rabbii, waan ka'e Booniyyee ana waariitti meeraa bar. Yoomittuu waan ka'e deemtee miti. dalagadhaa, waan akkanaan bareedu. Jaarsa waan dhositu jaartiin hin taa haraam. Bagumatti himte. Achumaan harka dha'ee. Bareeda jedhee. Amma namaan geessu maalin taatu jedhanii dhiisaa abbaa koo. Namni gaarii waan. Akkas abbaa koo. Ana waaree anaa fi Booniyyee gaaffii ol gaafannu gara himuuti dhufu. Kan maalee gaaffii maal jedha? Waan feene ol gaafannu. Ijoollee Yaa nama wayii waaqayyoon. kaara baan tuqe, obboleeyyan, nama wayii kaara baan tuqe, akkuma carraa ta'e meemesii Oromoo keessaa nama wayii kaara baan qabe. Kaameeraa qabe malee kaara baan hin qabne, kaameeraa qabe. Maa akka dhiisan waareen dubbatee kalaasatti. No, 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 no. Uummanni immoo Jechuun maal waraabbatanii rakkoo? olii gaduu kan hin dhiisu. Boru Yaa gadi jechuun ba'uun sana isaa miti bara. sirraa na fuudhisa. Laata namitti isin maaqa waan akkanaan dubbatinaa kan jechuun namni waan biraatti fudhataa bara. Uummata rukkutamaa tasgabbaayyaa. Salaam, jirtaa silaati. Wallaahi Kara waaqayyoo ani deemte garuu jedhanii nu rifachiisanii. Ani garuu of biran dabarsu, nama biraa immoo rabbumatti kadhanna. Abshiru. Ee wallaahi du'aa itti goone. Ani of biran dabarsu, nama biraa rabbitti kadhanna. Ishimma. Followni. Namni biraa akka maal godhuudha? Ay, namni biraa akka homaa takka Wallaahi illee hin nagaa gooneef. alhamdulillah baga jiraattan. Maashaallah. Laa Anchi namni salam. biraa jechuun namni biraa silumaa bara waa'ee waaqota waan ta'eef suuraa madaan hin dhufini. Suuraa madaan hin gahin, ajandaa biraa baafataa dhiisifate, waan biraan dubbisne. Wayye ganniif ko. Salam follow malishi. Okay. Qoy, salaam bar gara waaqayyoo deebite jedhanii gizee tokko girrigirrii godhanii dhagee isa maa inni. Waaqayyo kam? Waaqayyo isa.